Filmi afaan Oromoo Sibirii seenaa dhugaa irratti hundaa'ee sabni dhiigaaf faayee baroota lakkaa'ee dhalootaaf ol kaa'e kan hayyootaa fi beektota biyya alaatiif biyya keessaatiin madda seenaa garaagaraatii fi maanguddoota irraa qoratame bifa kitaabaatiin barraa'e. Egaa har'a kunoo artistoota bebeekamoo jaalatamoo fi filatamoo ta'aniin cuunfamee calalame walitti qindaa'e taatota dandeettii fi muuxannoo ga'aa qabaniin gochaan milkaa'e hojiitti hiikamee sonaan milkaa'e Sibirii. Gadin jenge takka yadaf kalbin kanko Yalla balish Yalla ngapela boran nureba ወጣለሁ ብሎ አመልጣለሁ ብሎ መኮሮን ደግሞ መግደል አለበት ወደ ማከላዊ ስሉትና እንደምናደርገው ብዙ ምስጥሮች ስላሉ ግደሉ ዋንም ሆከ ነጣጣ ስበር ይበር Asuman ture invested anina buqqisnaanan ijoollee koo faana baadiyyaa gale. Kamtu kam galateessa baruma baraan dararaa isaarraaf kaleessa dhufaaf dabraan gidiraa irree angoo gabroomsa gaagaamuuf gaadiyamuun shira siyaasaa hawaasaa kan nu dhandhabsiise hadhaa hiree baqaaf godaansa ongee fi gadaddoo guduunfaa gadaamessa ulfarratti boko kaciniisuu dhabe ogeessa cabarratti buqqaa miidhama lafee keessa madaarratti madaa dirmamuu laalessa. Sibirii kanaafu irraafatamee hafuun qabu yoomillee hin fayyine hangarraa qonyanyaan madaa kulkulee hambaa seenaa durii kan sabni dhiigaan kuule goonni lubbuun du'ee dabrulee seenaan isaa hin du'u yoomillee seenaa fi sabni Oromoo akka rabbiitiin malee akka gochaa diinaatiif lafarraa badee oole kana baruuf ammallee takkaan agarra waan akkas tole filmii Siribii jedhuuf qabsoo qeerroo malee. Mana si godhe waaqayyo maala buukuu dheeressa. Sibirii filmii kana kan adda isa taasisu tokko artistoota Oromoo hedduu keessaa muraasa kan jechoota gaggabaabaan ibsuu danda'an ergaa guddaa kan filmii afaan Oromoo diraamaa fi taphoota gaggabaaboo hojjechuun saba biratti beekamtii fi fudhatama qaban biyyoota akka Awurooppaa fi Ameerikaa irraa qaamaan argamanii irratti hirmaataniiru. Lama yeroo jalqabaatiif kallattii hundaan daangaa Oromiyaa gama ce'ee gosoota Oromoo himatuu fi loqoda afaan Oromoo dubbatu keessaa kan akka Keenyaa, Taanzaaniyaa, Somaaliyaa, Ugaandaa fi kan kana fakkaatan keessatti argamu. Sadi artistoota lammiilee biyya biroo kanneen filmii afaan Ingilishii afaan Kiswahilii hojjechuun beekaman filmicha kana keessatti qooda addaa nuuf laatan gumaacha guddaa. Maal kana qofa dabalataanis seenaan ifnee mul'achuuf hunduu bakkuma jirru dursa sabaaf laachuun ga'ee olaanaa taphachuu gatiin qabu jiraachuu dhugnee qofa nyaachuun dandeenyu seenaa galmeessinee dhala dhufuuf dhiisuun lubbuu qaalii kenninee lammii kenna boosu dadhabnu seenaa galmaa'ee qorannee barreessuun kunuunsuu fi tiksuun saba biraan geessu. Sibirii nama ajaa'iba nama dinqisiisa kana hundasaa jechaan ni barsiisa gochaan ni agarsiisa. Sibirii barreessaan filmichaa artisti Jaafar Yuusuf guyyaansaa gaafa Ebla 22 sanbata guddaa waaree booda sa'a 9 irraa eegala gatiin seensaa raandii 300 qofa VIP dhaaf raandii 1000 iddoon eebba filmichaa magaalaa Johannesburg galma Mayfair Avenue gubbaa Shoprite dudduub. Taa'ii mona ilaali arraba kiyyarraa rifeensa buqqisi yoo ati kufaatii hin taaneen kufe soo abdii jala deemtu. Waan as keessas naqeen jiru. Dhukkuba saree duratti naasawa. Kana booda hin barbaadin. Angoon kumaa siif ta'uu hin danda'u. Kanaafetti arra booda obboleessaaf obboleetti. Kanaafuu hin barbaadin. Abdii horii dhiiratu horataa abbaa nyaatuun beekanii jedhan. Maali kun? Waraqaa waamichaati. Sanbata dhuftu kana qubeellaan hidhadha. Abdiin jireenyaa. Himaa kooti. Jiruu kan koo balleessitee ofii keetii jiraatu. Sibirii natti ta'eem jireenyi koo. Sibirii natti ta'eem jireenyi koo.
gadiin teenye takka yaadaaf qalbiin kan koo. የት አለ ባልሽ? እና ልጆቹን አንዳቸውም የዚህ ሰፈር ልጅ መያዝ አቃታችሁ እንዴ? እወጣለሁ ብሎ አመልጣለሁ ብሎ መኮሮን ደግሞ መግደል አለበት። ቁም ወደ ማዕከላዊ ውሰዱትና እንደምናደርገው ብዙ ምስጢሮች ስላሉ ግደሉት። ዋንም ቤው ሀብከን ነጣውጣ ስበር ይበር Asuman ture invested ani na buqqisnaana ni ijoollee koo faana baadiyyaa gale. Abdi. Oye. Akkan hedduus jaaladhu beektamti. Maalan sin jaaladhu sin jee? Abdi koo baay'ees jaaladha. Anallee hedduus jaaladha kun. Taayi mona ilaali. Arraba kiyyarraa rifeensa buqqisi. Yoo ati kufaatii hin taaneen kufe. Soo abdii jala deemtu. Waan as keessas naqeen jiru. Dhukkuba saree duratti naasawa. Kana booda hin barbaadin. Aangoon kumaa siif ta'uu hin danda'u. Anaafetti har'a booda obboleessaaf obboleetti. Kanaafuu hin barbaadin. Abdi. Horii dhiiratu horataa abbaa nyaatu hin beekanii jedha. Maali kun? Waraqaa waamichaati. Sanbata dhuftu kana qubeellaan hidhadha. Abdiin jira. Jireenyaa. Haadhimaa kooti. Jiruu kan koo balleessitee ofii keetii jiraatu. Maala si godhe waaqayyo maala buukoo dheeres. Sibiree natti ta'eem jireenyi koo gadiin teenye takka yaadaaf qalbiin kan koo.